Reefki kabajaa qaba. Amma fakkeenyaaf Jeneraal Saaree yoo ilaalte, Saaree Mokonnin Finfinneetti ajjeefame. Si galte, garuu kabajni geessa kabajaa godhameefiiti. Guyyaan kennameef. Madarashi ta'ee Yeroo guyyaan qabamee, ministeeronni irratti argamanii, bulchitoonni naannoo irratti argamanii, artistoonni irratti argamanii, namni hundi irratti argamee kabajaan gaggeeffame. Har'a reefki Hacaaluu bulchaa naannoo Oromiyaa, Oromiyaan naannoo illee miti, biyya sila. Shimallis illee irratti hin argamne. Reefka isaa irratti argamu, Finfinneetti reefka isaa arguudhaaf hin hayyamne jarri kun. Si galte, kitaaba tokko jira, gurbaan tokko maqaa isaa Madiin Siraaj jedhanii bara 2011 akka lakkoofsa Itoophiyaatti kitaaba katabe. Kitaabni isaa maal jedha? የተጠለፈ ትግል jedha. Hijack Revolution. Hijack Revolution jedha. የተጠለፈ ትግል jedha. Amata bara amat dabare barreessee jechuudha gurbaan kun. Fuula 109 gubbatti maal jee barreesse? Namni kitaaba sana arku asirratti iskiriinatti illee isin garsiifna. Ragaa qabatamaa Dr. Abiy Hacaaluu ajjeesuudhaaf ibsuuf hin deema. Kitaaba kana gubbatti maal jee ibse? Hacaaluun masaraa mootummaatti yaamameeti. Interview godhe. Dr. Abiy gaafii deebisaa godhee, daqiiqaa 10 gaafii deebisaa daqiiqaa 10 geessu keessatti waliin haasa'etti amata 10 as deemu kana termii lamaaf anaatu biyya tana bulchaa, asirratti dura dhaabbannaa yoo agarsiifte daqiiqaa takkaaf siin obsinuu jee barreesse. Namni laaluu danda'a. Namni Warningii kenneef jechuudha. Warningii. Loonii fi waan kana godhuu baatte. Amata 10 as deemu nuutu bulchaa. Kana keessa sossoosa tokko Kanatti godhe. Nu dura dhaabbatte si jeefna. Daqiiqaa takkaaf siin obsinuu jee barreesse. Amata dabare. Waan ajaa'ibaa. Har'a Hacaaluun gabbee OMN irratti Dr. Abiy balleesse, Oromoo irratti shira hojjetee, Miilik yakkamaadha. Hattuudha, farda Oromoo hatee harreen dhufee jee dubbate mucaan kun. Bakka sanii walitti deemti. Diinni Oromoo kalees har'aas boruus nafxanyaadha jee. Tun dhukkubbii mataa Dr. Abiyyiif. Si galte, so obsuuf hin dandeenye jechuudha. Sababa sanatti Hacaaluu nyaate jechuudha diinni. Abiyyiin nyaate, nama biraatii miti. Immoo nyaachuu qofatti hin dhaabbanne, qaroo Oromoo warreen akka Jawaar, warreen akka Baqqala Garbaa, warreen akka Abdii Raggaasaa, warreen akka Hamzaa Booranaa, si galte, namoota kana hidhatti darbe. Galgaluma tokkotti beeku mudannoon tun. Isaarraa ajjeesanii galgala san ganama uummata kana fuudhanii hidha guuran. Kun Oromoo maal fiddiidha? Waan tokko waan garaa nama murachiiseen si himaan. Dhaloota Oromoo irraa waan hin eegin kan hin arge. Adaanach Abeebee gabbaatee maal jette? Olaantummaa seeraa kabachiifnaa maal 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 jetteeti irra qaqqabaa oofte. Gaazexeeniitiin maal jetteen? Maaliif Tigraay dheexanii hin qabne jetteen Geetaachoo Asaffaa. Kabajaa uummata Tigraayiif dhiifnee jetti. Duuba kabajaan isaan uummata Oromootiif qaban hayyoota Oromoo akka Jawaar Mahammad, akka Baqqalee Garbaa, akka Hamzaa Booranaa, akka Abdii Raggaasaa, hayyoota dhibbaatama lakkaa'u fuudhanii hidhan, Oromoof kabajaan qaban jechuudha. Sana sii deebisu. Eenaa deebisime. Dhugaadha. Namni humna hin qabne, namni qawwee hin qabne kabajaa hin qabu. Oromoon heddummina sii kana laayyoo ilaalaniiti ilmaan Tigreedhaa duraan boolla qotanii qotatanii bikka seenaniis tolfatanii humna isaanii san sodaatan malee hawaasa Tigreetii miti. Hawaasa Tigraayii miti. Humna isaanii, qawwee isaanii sodaatan. Manguddummaatti ergaan turre amma duraas. Saniifuu uummanni keenya dhugatti addunyaa tanarratti qawwees hiikkatee, akkuma inni jeetti hiikkatanii filannoodhaan biyya teenya tanarratti mirga keenyaan gartee suutatti osoonii fi biyya tana hin ceene filannoodhaan deemna jedhaniiti ilmanni Oromoo dagame. Abiyyiin ilmaan Oromoo illee attaallale. Qawwee irraa hiike. Saniifuu arra haqa qaban. Oromoo tana tuffatanii isin ilmaan Tigraay faarsanii Oromoo gad qabanii kana godhuun qawwee san sodaataniiti malee kabajaa ilmaan Tigraayiif miti. Ilmaan Oromoo qawween qaban saniif hiikkaan tan ifa jechuudha. Gadi fageenyaan amma bakka kanatti wayin qaba. Dubbii qabee tana mee aadaa wajjin jiru jira. Qabee tana irratti. Hidhata aadaa wajjin hidhannoo qabaachuun tun. Aadaa Oromoo keessa immoo aadaa Oromoo keessa ilmi dhiiraa qaceellotti ilmi dhiiraa gizee gabba'u ulee mancaa kana qabatu malee gadi hin ba'u aadaa Oromoo keessatti, sirna gadaatii fi sirna raabaadorii keessatti. Ilmi dhiiraa gizee gabba'u ulee mancaa waan wanni tokko billawa waan wanni tokko guutti dhufte, maaliif aadaa teenya keessatti bineensa firaatti dhorkita, aadaa teenya keessatti yoo gabbaate diinaa si wanni godha, nama dhawuufi miti. Protect jechuu, defense, self defense duraan qophaa'ee aadaa irraa qabdi Oromoon. Asirra gaafiin sii qaba, Jamaaloo. Fudhadhu. Akka ati nama seenaa qorataa seenaa tokkotti. Minilik gaafa dhufee duulu Itoophiyaa ijaaruudhaaf amata 130 ture Itoophiyaan hin turre. Mootummaa Abisiiniyaatu dhufee Oromiyaa cabsu jire. Aanool irratti, Azuula irratti, wanni akkasitti Oromoota fixee fi as fidee ammaas Calee Calanqoo irratti booda aansee Harargee Lixaa irratti illee, Onaytuu irratti illee mucaa mucee fa'aa wajjin qabsoo cimaa godhe. So kana hunda yeroo isaan qolatan mancaadhaan qolatan. Har'a mancaa irratti heera baaseeti akkan qabanne godhe. Waan tana kamiin ilaaltame akkamiin? Akka. Mancaa jechuun Hacaaluun ibsee jira dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya. Harargeen mancaa qarraan, Harargeen mancaa qarraan, Hacaaluun jedhe. Harargeen mancaa qarraan Tuulamni farda qopheesse jechuun, Harargeen mancaa qarraan Tuulamni farda qopheesse, Harargeen mancaa qarraan sikkoo mandoon eeboo fi gaachana qopheesse, Harargeen mancaa qarraan, Harargeen mancaa qarraan, Harargeen mancaa qarraan eeboodhaan loluu murteesse. Amma gaa asirratti si deebi'a. Harargeen mancaa qarraan, mancaan kun maal jechuu? Kan firraa dhoytuun, qawwee fi madaafaas kan firraa dhoytuun jechuu. Qawwee Oromoo tan duri madaafaa fi qawweedhaan kan isaan deeman mancaan lolaa turan. Eeboodhaan lolaa turan. Saniif Har'a seeratti baafatanii qabachuun dhorkaadha. Dhugaa, wanni seeratti baasaniif, heeraa fi seera wanni mancaatti baasaniif, Oromoon qawween barbaaddu yooni fi namni tokko qawween itti dhufes firraa dhorkiteeti. Akkuma aadaa teenyatti dur namni mancaan malee gadi hin bahu, itti dalagata, mancaa bisingaan murata, wayii murata, yoo gaachee wanni takka itti dhuftes firraa dhorkaan. Mancaan kun qawwee tana halaakaa jechuu fi heeraa fi seera irratti baafatan. Saniifuu isaan maaliif uummanni Oromoo kun akka harka qullaa deemu, akkuma akka bofaa cafeeyu? Bofni yoo mancaa qaba? Bofni yoo miila qaba? Mancaa kee ofirraa fuunnaan miila hin qabdu, harka hin qabdu, qawwee fi uleenis mancaa saniis cafaqan.